السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عندك همامي. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. أبلي يا ربين نجهن نولشي نجهن نجراكسي والتبغن ديبسي دوبا. جزاكم الله خيرا ورقرتني خير أسران ودبرستن ربين إجا رحمتاتين نمرا يحلال دوبا. واتقوا يسيو كبر النتات قرآن ربي إرى ربي مالجدا. وقل لعبادي يقول التي هي أحسن إن الشيطان ينزغ بينهم إن الشيطان كان للإنسان عدوا مبينا. جدا. وقل لعبادي جدين يا نبي محمد وقبروتتيان مؤمن توتان جد يقول هاجدني يرون من هاسوان يرى أمة جاهلا يهاتاتو كدينا بين هاتاتو أبا متى يتهوجين هاسوان واي ديناتو تهينا واي دنياتو تهينا يقول التي هي أحسن جتش فلتما جتش بريد هاجدني اتهمي الرمن إساني وان غاري هابرتو نمان هاسو jedhaan rabbiin kenna. Namni yeroo nama wajjin haasahu haala bareedan nama wajjin haasahuu barbaachisa. Arraba isaa kanaan nama waraanuu hin qabu, yookaan ammoo jechuma inni nagayaaf jedhe tana shayxaanni jijjiiree jecha ihtimaala qabdu yoo kanamaan jecha waan hedduuf maltu yoo kanamaan jedhan taate shayxaanni walitti nama dira jechuu haasa'uma kanarraa fuudhee. Kanaaf rabbiin kenna nu gorsee maal nun jedha arraba nabi Muhammad irratti gabroota tiyya mu'mintoota jecha gaarii jedhaa jecha filatamaa jedhaa jedhaan. Maaliif jennaan inna shayxaana yanzagu baynahum shayxaana kanatu jidduu isaanii balleessaa fi sharrii jidduu isaanii kaaya ibidda gartanii fitnaadhaa jidduu teessanitti uumaa sababa gartanii arrabni namaa nama harkaa mococaatee jedhuuf jecha shayxaanni fitnaa jidduu teessanitti uumaa wayita haasoytan waliin waan gaarii haasawaa jedha. Haqiiqatti rabbiin kenna subhaanahu wa ta'aalaa keessa kenna beekaa akkanatti gartanii nu ifaaja nu badada jechuu yeroo haasawaan jecha bareedaa waliin jechuu waan gartanii fokkattuuf hin malle waliin haasawuu. Namni yeroo haasawu kana jechi tiyyatun nama kana miiti moo hin miitu yookaan garamitti namni kun na hiika dubbii gara hamaatti na hiika moo jedhanii odoo hin meezanne akkanumaan natti dhufte maaf haasawuu hin barbaachisu. Ummata gartanii warra waa haasawutu maal jedha lisaanul caaqili waraa alqalbi jedhan. Arrabni nama aqlii qabu qalbii duubaan deema jedhan dura qalbiin laalee fakkaree duyda duubaan arrabaan jedha jedhan. Arrabni nama gartanii aqlii hin qabne ammoo qalbii dura deema jedhan. Eega darbatee qalbiin waan san balleessuu argaa yeroon sun yeroo waa namaa hin fuune gartanii arguun. Kanaaf rabbiin kenna yeroo haasoytan haasawa bareeda jedhaa akka shayxaanni jidduu teessanitti badiin dalaynee jedha. Jidduu muslimaa tiisuufi rabbiin kenna subhaanahu wa ta'aalaa jidduu muslimaa akka gartanii shayxaanni jidduu isaanii hin balleessine eeguudhaaf jecha gorsa bareedaa kana nu gorsa jechuu kuni akhlaaqa muslimaa tahuu qaba. Akhlaaqni muslimaa arrabaan nama waraanu aduwiitti nama hin kennu nama gartanii arrabni isaa badii'aa miti jechuu. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam ani faahisha hin taane, nama gartanii badaa dubbatu hin taane jedhan. Kanaaf wafii rasuulillaahi uswatun hasana, rasuula rabbiitti hidhachuun nu barbaachisa. Haga dandeenneen haasawa keenna haasawa bareedaa akka gartanii shayxaanni walitti nun dirre eeggachuu nu barbaachisa. Obboleewwan aakhiraa, obboleewwan jidduu shayxaanni badii dalaguudhaaf dhaabbatee jira. Kanaaf rabbi irraa nu gorsa: inna shayxaana kaana lilinsaani caduwwan mubiina. Shayxaanni kun tahee jira ilma namaa kanaaf aduwwii ifa galaa taheetiin hin jira jedha rabbiin. Aduwwii ifa galaa zamana durii irraa qabee arrabuma jechuma lallaafaa, jechuma yayyaraa suqee jidduu namaatti badii dalaysiisa jechuu. Jidduu obboleessaatii fi jidduu namichaa badii dalaga haasahuma yaraa fudhateetiniin. Kanaaf uf eeguu nu barbaachisa jechuu. Yeroo obboleewwan keennaa waa jennu arraba keenna tiisuu nu barbaachisa. Hedduu wanni aakhiraatti illee cadaaba nama galchu waan arrabni tun dubbatteeni. Sayfiin arraba caalu akka waan hin jirreeti. Ka morma namarraa mursiisullee arrabuma kana, ka gartanii halaaka nama galchullee arrabuma kana, guyyaa qiyaamaallee ka fuulaan ibiddatti nama kuffisu arrabuma kana. Kanaaf arraba keenna rabbiin gartanii khayriin nu haa tiisu. بارك الله فيكم. دوبا مال جل ربين: ربكم أعلم بكم. ربين كيسن حال كيسن بيكا، وان قلبي كيسن كيس جرو، شري نمت يادني في حمد خيري نما يادني. ربين كين بيكا، كيس كيسن بيكا جتو ربين كين. ربي كيس كين بيكتو الربان يرو هاسيتن وان غاري هاسوان ونجر. إن يشاء يرحمكم، يوفد ربين كين رحمة سني قدا، إيمان سني كنه، حقت سوفقه، وان سدبة هندنو وان خيري تاتي. يرو لفقاتا سبحان الله جتا، يرو تيتن سبحان الله جتا، يرو وانياتا بسم الله جتا، يرو جيفتن الحمد لله جتا، يرو من قرتني سقرارا ديتن يوكم من شنتبيتي جدن كان من فنجاني دكان دعائي كرتن كرتن، يرو أتشبين اللي غفرانك جدن، يرو مسجد سنن اللي دعائي كرتن. توفيق ربنا ما كنا جتشو. إن يشاء يرحمكم، يوفي رب رحمة سني قد يسوى وفقوا في إيمانت. أو إن يشاء يعذبكم، يوفي أمو كفر الرت سن أجيست إسن عذبه، كفر الرت إسن أجيسي إسن عذبه. أكا قرتني إسن حجة رب الرت إنقامني إسن أجيسي بود كفر الرت دوران إسن عذبه يوفي ربين. وما أرسلناك عليهم وكيلا، نتسن إرجنا يا نبي محمد وأمتك نرت تيسا غوني دلقا كفارا كتيسي تغوني سن إرجنا كإيمان الرت إسان دركتو كانوا سيرجنيف. أكا أتقرتني عذاب ربي إرى إسان دنين توفي. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أكا جانة ربي تنسان قم تشيفتو في نمني رسول ربي إيجري جانة ربي قال، نمني رسول ربي ديدي عذاب قال، نمني رسول إيجري هندي ساتو جانة قال جنان نما ديدي مليج الرسول عليه الصلاة والسلام. إيه نمني ديدي يا رسول ربي جنان نمني إيه نجري نمني قرتني إيه نجري جنة قلا نمني وانا رفين ديدي عذاب قلا جران جتشو. وربك أعلم بمن في السماوات والأرض، يا نبي محمد يو ربين كني بيكا وان سمي كيس جرو في وان دتشي كيس جرو اللي نبيكا سبحانه وتعالى. ربي وان سمي كيس جرو في وان دتشي كيس جرو تويو حال قبروتا بيكا جتشو قدري قرتني إساني بيكا جتشو. أبا في النبي ما كناف Nama milkaahullee Rabbiin kenna, ka hongahullee addaan beeka. Aayaa tana wanni dhufteef mushriktootatuyyuu yatiimni Abii Xaalib akkamitti nabiyyii tahaa jedhan. Yatiimni Abii Xaalib akkamitti nabiyyii taha jennaaniin, akkuma san ammallee ummanni hiyyeeleen akka Bilaal, akka gartanii Suheybii, akka Faaris kunniin akkamitti sahaaba yookaan waahila isaa tahan jarri jennaaniin, odoo ummanni gurguddaan kun taa'uu akaabirri odoo jiruu jennaan, raddi isaanitti godhuudhaaf maal jedha Rabbiin kenna? Walaqad faddalnaa bacda annabiyyiina calaa bacd, hedduu nabiyyoota garii gariirra caalchifne jedha Rabbiin kenna. Xikmaa teennaa jecha waan addaatiin nabiyyoota garii adda isa baafne. Nabiyyoota waan addaatiin adda baafne jechuun, fakkeenyaaf Nabiyyallahi Ibraahimiin Rabbiin kenna khaliila godhate, Nabiyyallahi Muusaa ammoo ittiin dubbate, Suleymaaniin ammoo mootummaa guddaa kenneef, Nabi Muhammadiin ammoo Israa'aa fi Micraaja ka gartanii isaan samii bayan Beeytal Maqdis dhaqanii kana kenneef. Akkuma san sayyida warra duraatii fi warra boodaallee isa godhe. Kun hundinuyyuu dalagaa eennuuti? Dalagaa Hakiimun Caliimi jechuu, ka wanni hunduu xikmaa isaatirraa malee hin argamne. وآتينا داود زبورا، داودي كان kennineetinin jirra kitaaba Zabuur jedhamu, ka xikmaa of keessaa qabu, ka fasla alkhixaabiin qabu kennineefii jirra jedha Rabbiin kenna. Daawudii, Nabiyallaahi Daawud kuni waa hedduun Rabbi adda isa baase. Suni maali jennaan, mootuma isaa kennuu, kitaaba guddaa Zabuur jedhamu isaa kennuu, ilma isaallee nabiyyii godhuu, zaalima irratti isaa tumsuu. Kana kanaan ka kana caalulleetu jira. Sibiila kana isaa laaffisuu, akkuma fedhetti gartanii ka qoloo taasiseetiniin akka qamashaatti oli gad oofu. Sibiila kana odoo gartanii waa keessan kenne maashinaan odoon hojjanne, akkanumatti Rabbiin isaa laaffise jechuu Nabiyyallaahi Daawud kana. Kun hundinuyyuu xikmaa Rabbii kennaati. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa tola isaan irratti oole jechuu. Rabbiin tola guddaa warra Daawud kana irratti oole. قل ادعوا الذين زعمتم من دونه، jedhi yaa Nabi Muhammad yoo ummata mushriktootaa kanaan, ادعوا yaammadha, الذين زعمتم warra awliyaa keenna jettan san, من دونه Rabbii keennaa achitti, warra malaa'ikaayyuu haa ta'u, Ciisaayyuu haa ta'u, Cuzeyriinuu haa ta'u, warra gartanii Rabbiin biratti shafa'aa nuu dhaabataa jettaniitiniin dubbattan san mee yaammadha. فلا يملكون كشف الضر عنكم، homa takka harkaan qaban yookaan homa takkan dandayan. كشف الضر عنكم, hamaa kana isinirraa fuudhuu hin dandayan, balaa isinitti qubate kana. ولا تحويلا, akkuma san ammallee isinirraa jijjiiruu, nama birootti achi dabarsuullee hin dandahanii jedha Rabbiin kenna. Waa isinii godhuu dhiisa, xiqqo mallee balaa isin keessa jirtan kana isinirraan fuudhan, nama biroottillee isinirraa achi hin dabarsanii jedha. أولئك الذين يدعون, ummanni awliyaadha, الذين يدعون ka isaan kadhatan kuni, na dhageettanii miti? Ka isaan kadhatan kuni, يبتغون إلى ربهم الوسيلة, isaanuu gara Rabbii isaaniitti gahuu barbaadan. أيهم أقرب, xaacaa Rabbii dalaguudhaan kamtu Rabbitti dhiyaata. Kamii isaaniituyyuu gara Rabbii dhihaata jedhanii cibaadaa Rabbii dalagan isaanii ta isaaniitiifuu Rabbii guddaatti xaa'aadhaan dhihaatan isa jechuudhaan dhihaatan akkamitti gabbartan jechuu. Wayarjuuna rahmatahu matammaan isaaniituu rahmata Rabbii guddaa kajeelan Rabbi gabbaruu kanaan Rabbi sodaatan rahmata isaa kajeelanii wayakaafuuna cadaabahu qixaatii isaallee sodaatanii jaannata Rabbii ridaa Rabbii jaalala isaa barbaadan jechuu. Maaliif jennaan inna cadaaba rabbika kaana maxduura cadaaba Rabbii keetiittuyyuu kaana tahee jira maxduuran irraa baqatamaa tahee jira kanamdi gartanii irraa baqatu akka Rabbiin adaaba kana keessa nun kenne jedhee kanamuu irraa baqatu tahee jira adaabni Rabbii. Isaanuu adaaba Rabbii irraa baqatanii mataa isaaniitiifuu xaa'aa dalaguudhaan gara Rabbii dhihaatanii akkamitti Rabbii keenna achitti gabbartanii jedha jechuu. Wa in min qaryatin hin taane jedha Rabbiin keenna gandarra illaa naxnu muhlikuuha nuti yoo isii balleessine malee ganda gartanii kaafiraa ta Rabbiin didde ta rasuula isaa kijibsiifteetiniin jette illaa naxnu muhlikuuha qabla yawmi alqiyaama Rabbiin keenna guyyaa qiyaamaatiin dura yoo dhaba isii godhe malee isii iddaan buqqise malee cadaaba gartanii guddaa itti ergee aw mucadibuuha cadaaban shadiidan yookaa cadaabuma isaan cadaba. Maal jechuu ganda Rabbitti kafartee rasuula Rabbii diddeetiniin jette Rabbiin odoo qiyaamaan hin dhihaanne qiyaamaa dura lafarraa isii buqqisa yookaa isima cadaba jidduu isaaniitti balaa kaasuudhaan lola kaasuudhaan isii cadaba. Kaana dhaalika fi lkitaabi mastuura kuni taheetiniin jira xikmaan teenna kuni loohal maxfuuz keessatti barreeffamtuu taatee jirtii jedha Rabbiin keenna kan jijjiiramne kuni xikmaa Rabbiitii hin jijjiiramu. Namni Rabbitti kafaree rasuula isaa kijibsiisee jedhe immaa Rabbiin cadaabaan hundee isaanii buqqisa wa immaa jidduu isaaniitti balaa kaasuudhaan lola adda addaa kaasuudhaan cadaaba guddaa isaan cadaba jechuu. وهذا ما نشاهده اليوم kuni waan arra ijaan argaa jirru jechuu. Nama ganda Rabbitti kafarte ganda zaalimaa immaa bubbeen dhaba godha wa immaa bishaan itti gadi dhiisa yookaan lola itti kaasa jechuu. Lolli arra biyya hunda keessatti ka'eetiniin qabatee dhaamuu didu kuni sababuma namni gartanii badii dalaguutiini sababuma namni gartanii lubbuu fi miidhuutiini jechuu. Haa achi keessa rahmanni Rabbii illee jiraatu. Rahmanni Rabbii jechuun nam tokko yoo du'e malee shahiidee hin ta'u karaa Rabbii keessatti tokko kana xikmaa Rabbii kennaati. Lammaffaan nasri illeen akkas malee hin argamu kaafirri illee yoo kufri irratti du'e malee cadaaban galu jechuu. وما منعنا أن نرسل بالآيات أمة مشركتوتا كانتو يبرا رسول ربي تيمي معجزة قد إسانو في ديرانين معجزة سنكيسا غار سفا أقمر آبتو كان ورقين وقول جرانين أكت من الدنيا جالت ورقتني غار سفا كان أكنمت ورقين وقول جرانين الرأو في غارته إساكن دوب ربين كينا جواب إسان ديبي ولاف جتة وما منع الناس أن وما منعنا أن نرسل بالآيات آية إسان غافة كان إرجو ونن دورجه هنجرو جدا إلا أن كذب بها الأولون وور دراتو ور غرتني آيان أرجسي سجدني نبيوتا غافتني إرجع آيان رفتي كجب سيسن وان بينو في جل ربين كينا معجزات رئيسان بربادا تغار صفا غارم ما كان الرادي بسي ذهب ورقين وقولي جدن كوني واني غرتني نتي أقصت إساني ذهبت ججيرو أبنوف مالي في يون وقص قون الله هنا منني يجو الرابيك ربين كينا إرقا كان عذابان إسان آيا يو إرقنا إسان أمنو ديدن عذابان رئيسان بكس ربين كينا حكمة ربي كينا توي أمتا ور مكة كان بودا هم بسوفه أمتا دراني هندا يو إسان نبيي إساني معجزة غرغدو غافتني معجزان سن دفته إسان اتأمنو ديدن ربي قاطرون قبوف لفرا بليس ور مكة كان أمو معجزة إسان غافنان اتنفنه مالي في جنان لفرا إسان بليسو هنفينري عذاب اتفدي إسان هلاكو هنبربان ربين كين garuu odoo ka aayata itti fidu taate isaan hin amananii hin beeka rabbiin kenna. وآتينا ثمود الناقة أمة ثموديف قوم صالح أمني ثمود كوني نبي الله صالح نترجي ربين إساني كنني جر الناقة قال جدا مبصرة ملأتو كتات معجزاء فباتوا كتات فظلموا بها كانوا اتكفرا إسي مرمن إرق قرتني قافتني نبي صالح كنان مي ربين كي لغانو إرق جتا دقا قرتني قيدو إجانو أقرتنا كيسا مي قرتني قال نوباسي جرانين دوبا نبي الله صالح yeroo ulee isaatiin dhagaa dhahu dhagaan addaan dhootee gaala rimayaa taji'a 10 geette dhaluuf isaanii baase. Booda gaalattiin dhaltee dhuguutti seenan aanan isii laga gartanii bishaanii guyyaa tokko isaantu dhugaa guyyaa tokko gaala dhugaa. Gaafa gaalli bishaan dhuydu kana bishaan lagatti hin hafuu garuu gaalli tun nama hundaa mana isaarra deemtee aanan achitti keessaa ilmatan namni hunduu balbala isaa dhuftee ganama aanan keessaa haga barbaade ilmatee aanan isii dhugaa oola. Odoo gaalli tun akkanatti irra deemtee akkatti rabbiin kenna isaan qananiisuu nabiyallaahi saalihii kana kijibsiisan. Achiin booda ربين كن إسان هلاك لفرّا رب إسان قولي وما نرسل بالآيات إلا تخويفا آيات كونية تننتين إرقنو جل ربين كن إسن صداتي سورة أفمالي فكين يفدتين سجعون فكين يف خصوفني سمي إنو خصوفني أدوتي في كجئة أكو مثلا بككا waan adda addaa kana wanni nuti erginuuf isin sodaachisuu fi macsiyaarraa akka isin teettanii fi jedha rabbiin kenna. Waan fedhen nama sodaachisa rabbiin kenna akka ummanni gartanii sodaatanii gara rabbi isaa deebi'an. Dhugaadha jiini yoo kusuufu nama sodaachisa dachii yoo namaan sochootu nama sodaachisa rabbiin dachii nuun hin sochoosinii. Akkuma san bakakkaallee yoo heddummaattee jette nama sodaachifti. Kana hundaa akka nuti gara isaa toobannee gara isaa deebinuufi jechuu. وإذ قلنا لك دبت يا نبي محمد يرون تسين جن إن ربك أحاط بالناس ربك إلمنا ما كان ربك إلمنا ما كان مرسي بكم سيساتين durii fi ammallee fuuldurattillee wanni takka rabbii keetirraa hin dhokatu haala isaanii irraa. Ummanni kun hin amanuu beekee jira rabbiin odoo ati waan isaan barbaadan kanallee itti fidde rabbiin beekee jira jechuu. Wamaa jacalnaa Nuti hin goone yaa Nabi Muhammad, arru'ya allatii araynaaka, manaama si argisiifne yookaan ammoo argaa si argisiifne tama zaahira argite san, ta si argisiifne san nuti hin taasifne illaa fitnatan linnaasi, mokkortii namaatiif malee sin taasifne. Waa'ee israa'atii fi waa'ee micraajaatti seenaa jira jechuu. Halkan gaafa siin deemne san ajaa'iba dachiitii fi kasamii kasi argisiifne san ummata kana imtixaana godhuudhaaf si argisiifne jedha Rabbiin kenna, warra Makkaa kana mokkoruudhaaf. Nabi Muhammad, an ijatiyyaan waan akkanaa halkan gaafa naan deemamee arge jennaaniin kijibsiisan, hin kijibda jedhaniin. Garuu namni Rabbiin kenna khayrii isaa fedhe ni dhugoomse Nabi Muhammadiin. Sahaabaa keessaa Abi Bakri, ummanni kun rasuula Rabbiitti qoosuuf jecha, nabiyyii kati jettee waliin deemtu Muhammad kenna waan dachii jiru qaata nutti himaa, arra ammoo samii bahe jedhee dubbataayyuu jedhaniin. Abi Bakriin qalbii isaa dabsuuf isaan akka Abi Bakri isaan wajjiin maaluma tahe Nabi Muhammad jedhee inni gartanii nabiyyummaa isaa shakku barbaaduuf itti himan isaan. Garuu Abi Bakri maal jedheerre? Dhugaa jedhe jedheen. Yoo ka jedhu taate dhugaa jedhe jedheen. Qaxaroollee ittiin kennine, mee irraa hubadhallee hin jenne jechuu. Namni Rabbitti amane akkas barbaachisa. Yeroo aayaan Rabbii namatti himamte dhugoomsuu barbaachisa. Yeroo rasuula Rabbii irraa hadiisni nutti himamu dhugoomsuu barbaachisa. والشجرة الملعونة في القرآن، nuti hin goone jedha. Ammallee mukattii arrabsamtuu taate Qur'aana keessatti, muka zaquumii ka gartanii warri cadaaba hin nyaata jenne san fitna maaf goone jedha Rabbiin kenna. Ibnu Kasiir maal jedhe asirratti? لما أخبرهم رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسول ربي إسانت همني جنان جannata illee arge, cadaaba illee arge, muka zaqqum jedhamtu ka cadaaba keessa jirtu ka gartanii warri Rabbiin kijibsiise nyaatu jedhanii rasuulli haasoyinaan, Abuu Jahli maal jedheen? Rasuulatti qoosaa godhuudhaaf jecha, aboo timiraa fi dhadhaa nuu fidaa, walitti nuu laaqaa, asumatti tazaqqamuu jedheen. فلا نعلم الزقوم غير هذا، زقومي محمد بانو كان مالي نتبون بينو، asumatti tazaqqamuu jedheen. Abboo asumatti zaqqumii nyaadhaa jedheen. Qoosaa itti godhaa baraa Nabi Muhammaditti. Subhaanallah. Duuba Rabbiin kenna Qur'aana buusee, والشجرة الملعونة في القرآن، mukattii arrabsamtuu taate Qur'aana keessatti ka dubbanne san nuti hin goone jedha fitnaaf malee. ونخوفهم فما يزيدهم إلا طغيانا كبيرا. ونخوفهم، مشركتوتا عذاب غرغرا إسانتي بوسودان صداچفنا، فما يزيدهم إلا طغيانا كبيرا. صداچسنا نتقت صداچفن كوني وما تق إسانيهن إداني جدا جلنا قدام لي كفري كيس ديمو ملي واتق اللي خوارق العادان نتي إسانتي finne kun isaanii hin goone jechuu. Tokkoffaan, rasuulli Rabbii lafa silaa isaan ji'a guutuu deeman halkan takkaan deemuun ka isaanitti himan kun, akkuma san mukattii zaquumii kanaan namni Rabbii isaa itti hin amanin guyyaa qiyaamaa zaquum nyaata jedhee Rabbi isaan sodaachisuun kun istihzaa'uma isaanii dabala jechuu, jallinna keessatti dheerachuu isaanii dabala jechuudha. Rabbii warra gartanii jallinna keessatti wasanaa bahun hin taasisini. Rabbi aayaa isaatti warra amanu, warra yoo aayaan Rabbii itti himamte iimaana isaanii edaatu nu haa taasisu. بارك الله فيكم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.